Yesus Kiristoos numti Maariyaam irraa dhalate kuni ani umaa gochuu hin danda'u kan jedhetu jira jetteetoo naaf kennita. Umaa gochuu hin danda'u ani namadhaa waan tokko gochuu hin danda'u kan jedhu. Macaafa qulqulluu kan korra naaf kennita jechuudha. Macaafa qulqulluu keetirraa sii dubbisa. Islaama taatamoo Pheenxee keessaa baata. Yoo inni iddoo sanatti akkas dubbate Islaaman taanaaf kenna. Eshi, okay. Yoo inni iddoo sanatti akkas dubbate Islaaman taanaaf kenna. Eshi, wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 30 banadhu dura. A few moments later. Yesuusitti dabaleedha. Yesuusitti dabalee ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Abbaa koo irraa akkan dhagayetti nam farada. Firdiin ani faradus qajeelaadha. Anoo yaada koo duukaa bu'uu hin barbaadu. Yaada isa na ergee duukaan bu'a malee. Okay. Yesuus waa gochuu hin danda'a jedhee moo waa gochuu hin danda'u jedhe? Yesuusitti dabalee ani umaa gochuu hin danda'uudha. Ni hin danda'a jedhe moo hin danda'u jedhe? Umaa gochuu hin danda'uudha. Humaa jaase. Okay, kanaafuu maaf na diddaree Islaamaan ta'a jette wangeela keetiin Yesuus umaa gochuu hin danda'u jedheemi? Harka ilaati daftee harka ol fuudhiin ani jedhin kaabbu. Miila ol fuudhiin sin jedhaa duba. Rifatuun ammaka. Kiu jechuun ammaka. Gatiin itti baase uffanni itti baasee fi maariin itti baase na fuuldura deemuun ammaka. Roobe Adaamaa na fakkaatuun ammaka. Roobe Addis Ababaa na fakkaatuun ammaka. Bakki jiru kun abbootiin dallo na fakkaatuun ammaka. Sireen irra jiru marti abbootiin kiinnootiin qabrii keessa jiraachuu ammalleetiin natti fakkaatuun ammaka. Waaqa kam. Sittani mana dhaggeeffadhuga. Laal. Waaqa kam. Maariyaami. Nuti waaqa abbaa kalmaa kan afur qulqulluu sadaquu jenne miti. Ishiin afur qulqulluu hin deenye. Ishiin kan deesse Kiristoos isa foon uffate sana deesse. Ilma deesse. Kiristoos. Ilmi. Okay. Waaqayyoon keessan sadeen gartee Yesu. Okay. Maariyamaan waaqayyo abbaa qofa waaqessu turte moo ilmaas abbaas afur qulqulluus waliin waaqessu turte? Waliin waaqessiti. Waliin gadaameessaa keessa jira isa waaqessiti. Isatu waaqessiti. Inni waaqa ko. Waaqa ta'e inni Kiristoos waaqa ta'e erga jiraate. Gaafa Yesuus gaafa gadaameessaa Maariyamaa keessa jiru waaqa guutuus nama guutuusi. Kiristoosi. Laal. Nuti Yesuus Kiristoos jennee waamna miti. Akkas jettanii yaamtanii. Kiristoos inni jedhu suni nama masii ta'uusaa agarsiisa. Nama ta'uusaa agarsiisa. Yesuus jechuun immoo. Yesuus immoo fayyisaa ta'uusaadha. Yesuus fayyisaadha. Aboon fayyisaa kan hunda sin gaafannee bara. Waan jedhe Yesuus Kiristoos gaafa ji'a 9 gadaameessaa keessa jiru nama guutuus waaqa guutuudha. Ji'a 9 Maryam gadaameessaa isii keessa osoo hin dhalatin tureemi. Ji'a 9 san nama guutuus waaqa guutuus immoo nama qofa. Namummaa sana qabatee garaa keessa jira. Namuma qofa jechuudha. Kanaafuu Maariyaam namuma deesse malee waaqa hin deenye ka. Yesuus hin deeche. Yesuus deeche kun namumaa miti fitsumsa hubbicha hareel. Ishiin kan deesse isaan koo bakka tokkotti walitti fidda malee adda baaftee gooftaa Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluu gargar kan hin baaftu. Gadaameessaa keessa gaafa jiru Yesuus nama bichaadha moo namaasi waaqaasi ture gadaameessaa keessatti? Nama jechuudha. Kanaafuu Maariyaam nama deesse malee waaqa hin deenye. Nama deesse akkamitti? Nama deesse miti? Yesuus ilmisii kun Yesuus Maariyaamiif waaqa ni ta'a? Maariyaam kan ajjeese eenyu? Maariyaam kan ajjeese eenyu? Ilma isiiti. Akkamitti ajjeese? Maariyaam boqotte moo boqonne biyya lafaarra? Boqotteerti. Eenyu akka boqottu isii taasise? Waaqa ka? Namni yeroo isaa keenyaan du'a. Ilma isii kanaami? Haadha isaa ajjeese? Ameen. Yakkamaan ilmi haadha ajjeesu maal nu godha ree nuti?
Maal godhe lafa kaarra taa'e? Maaliif ajjeesa? Harmee isaa maaliif ajjeesa? Harmee irraa dhalate. Harmee isa guddiste, harmee isa hoosiste. Eega quufee guddatee waggaa 30 maalti harmee isaa ajjeese. Aha, ati asirra turu, ati biyya lafaa kana turu barbaadda? Ani harmee tiyyan ajjeesu kwa. Nan ajjeesan. Ani waaqa. Ati nama waan taateef kaa. Ati koo nama bar. Naan ajjeesa jedhe harmee isaa. Otoo ati waaqa taatee osoo jirtu. Ati nama waan taateef akkasitti yaadde koo ati amma nama waan taateef. Akkanatti yaadde silaa ati nama waan taateef. Harmee kee odoo si ta'ee harmee kee kana hin ajjeesu nama biraa hin ajjeessa jechuudha. Ati nama waan taateef akkanatti yaadde. Inni garuu. Yesuus Kiristoos nama ni ajjeesa. Yesuus nama fayyisa malee nama hin ajjeesu. Hin ajjeesa. Ni ajjeesa kuloo jira. Hin ajjeesa. Waliin gal kun ammas ni ajjeesa. Sirriidha innis mee. Namni yeroo du'u qabutti hin du'a garuu yeroo malee hin ajjeesu waaqayyo. Sababa fayyinaa sii ta'a. Okay, amma isin gaafadha. Akka taatan egaa amma ustaada dhaggeeffadhaa si dubbiin dhumatte. Yesuus Maariyaam harmee isaa ajjeesee miti. Abeet. Asuma jirta. Itti dhufte. Maatii manaa itti dhufte. Biin. Okay, badhaasoo. Yesuus harmee isaa ajjeesee mi? Yesuus eenyu ajjeese? Eeyyoota ajjeese? Waaqa. Nuuf du'e ofiif of kenne. Maariyaam eenyu ajjeese? Waaqumatu ajjeese kam? Waaqa kam? Ati koo Yesuus Waaqayyo hafuura qulqulluu adda baasuu hin dandeessu. Waaqa abbaa galmaa addan baasne Waaqayyoon kan. Yesuus Maariyaam walitti jiru. Yesuustu Maariyaam ajjeesee mi? Yesuus guyyaa 3 du'ee miti? Harmee isaa ajjeesee isii booda du'ee miti? Eenyutu ajjeese Yesuusin? Yesuustu du'e malee akka hafuura qulqulluun hin duune. Waan sin jaa hafuura qulqulluu sin gaafanneen. Waan jedhe Yesuus harmee isaa ajjeese moo ajjeese? Ajjeese. Ajjeese. Du'a jechuun laale. Kiristaanni sitan hima. Hafuuri foon adda baase. Hafuura isiitiin foon adda baase. Kiristaan qo'ee sitan hima. Kiristaanni foon kanaan gaafa du'u foon kanaan ani du'e miti. Lammataa immoo Kiristoos wajjin jiraachuudhaaf nan ka'a malee kun karaa nuti karaa kana jedhee nu geessu duutu kana nu balleessu miti. Amma karaa ittiin bannu miti karaa ittiin jiraannudha. Yesuus guyyaa 3 du'ee miti. Ajjeefa du'ee guyyaa 3 booda kaafamee jedhee boqonnaa reefuu dubbisu turre yaadataa miti sansiraa dhiise eenyutu Yesuus Kiristoos Waaqayyoo kan keenyu ajjeese. Kan keenyu ajjeese? Cubbuu keenyaaf gooftaan Yesuus Kiristoos du'eera. Eenyu ajjeeseen sin jedhe boo goobasi du'ee sin hin jenne eenyutu ajjeese? Eenyu ajjeesedha moo eenyutu ajjeese jechuu barbaadde? Eenyutu ajjeese? Eenyutu ajjeese? Waaqayyotu ajjeese sababii cubbuu keenyaatiif. Waaqayyo Yesuus Waaqaa miti? Waaqa. Ofiif ajjeese? Kiristoos ajjeesee ofiif ajjeese jechuudha. Harmee isaa ofiif ajjeese Yesuus Waaqayyoon kee? Okay. Du'e jechuudha. Okay. Waaqayyoon biyya lafaarraa du'e. Nama nageef. Ani ko namni 500. Namni 500 asirra jira miti. Yesuus miti macaafni. Wallahi. Namas koi. Ani nama bahin. Ani gurraadhaaf miti asirra kan taa'u. Namni abbaa isaa yookiin haadha isaa rukutu haa ajjeefamu jedha ustaaz. Kakuumoo faan. Ani muslima miti garuu waan baay'een sirraa baraa jira abbu baay'ee galatoom. Ayyee abshir. Dhugaa baay'ee galatoom wanta baay'ee baraa jira wanta hin beekne. Bar waa hedduudha barreeffama. Ijoollee garuu wannan beeknetti rakkatina please. Amma gurba obboleessa keenya kanaan barsa ani wangeela keessanirraa Yesuus Kiristoos akkana Waaqa qabu akka ilma namaa ta'e guututti boqonnaa takka isinii kanna isin caaffata tokko fiduu dandeessan bakka yoo isinii I challenge you guys warri pheenxee asirra jirtan yoo inni amma wannan beeknetti rakkatinaa jedha san obboleessa koo kara Yesuus goottatu wallaala yoo taate hin beektan baratta. Akkamitti dhufaa silaa gaafiidhuma tokkollee wannuma sirrii deebisaan jirtan dhufaa Yesuus sirrii miti kaatammaa ta'e iddoo tokko sirrii siin ta'u.
No, Atama wallala dhamiti gara Yesuus kottoon hin beekaa taata. ወይ ነዳገ አሳን ሚቲ ባከስቲ ሚቲ ዝም ብሎ በወሬ አይደለም ሲገለ ወሬ ዳኒ ሚቲ ወንቱን ዱምቱ ወንተ ቀበተማተ ያመ ፈከኛፍ መጫፍ ቁልቁሉ ረባሲ ስኒ ዱብሳራ ሙጫን አመስ መጫፍ ባሴ ዱብሳራ ወንተ ቀበተማተ ጀቻ ፋላ ሳራ መጫፍ ቁልቁሉ ማን ዱብሱ ፋላ አከሚት ዋቅኒ ዋቃጄሳ እሺ አከሚት ዋቅኒ Kanaan adibe kan waaqni society goone ifa jeessa keessa qalee fannise. Sun ilaali dura ta'uuf seera waan ta'eef yaa'u Macaafa qulqulluun kan jedhu akka ofiisaatti dubbateen beektaa. Dabarsee kennee warri Yihuudoota Faarisota. Yihuudaa dabarsee kennee minaamna jedha indoom isaan dura obboleessa koo Yesuus odoon du'in dura akka inni du'e akka himeen beektaa. Echi iddoo tokko gaafii tokko si gaafadha. Fakkeenyaaf gaafii tokko si gaafadha. Israa'eliin kan eeguu hin rafu hin muguu jedha.